galanni waaqayyoof haa ta'u. Amma immoo erga sagalee waaqayyoo keessaan bakka tokko isinii hiraa. Iddoon isinii hiru kuni har'a waaqayyo gooftaan anaaf isin gargaaree gara haara galfiitti nu fideera. Waaqayyo isa haara galfii nuu kenne kanaaf galanni waaqa irratti lafa irratti isaaf haa ta'u. Macaafa Zakkaariyaas raajicha boqonnaa 3 lakkoofsa 1-10 walii wajjin dubbifanna. Zakkaariyaas jechuun achi sagalee kana keessa kan jiru walii wajjin dubbifachuu dandeenya. Eenyummaa Zakkaariyaas asirratti argama. Zakkaariyaas jechuun waaqayyo na yaadateera jechuudha. Waaqayyo na yaadateera kan jedhu waaqayyo yaadachuu waaqayyo argina. Akka kakuu moofaa keessatti ilaallutti macaafa seenaa baraa isa duraatiif isa lammaffaa keessatti macaafa Izraatiif Nehemiyaa keessatti yeroo 20 kan barreeffame nama kana maqaan isaa Zakkaariyaas kan jedhamu argina. Macaafi Zakkaariyaas raajiin Zakkaariyaas kun kan barreeffame Zakkaariyaas akka inni barreessetti dubbatama. Kan inni barreeffames immoo bara kakuu moofaa keessa. Zakkaariyaas immoo akkuma Ermiyaasii fi akka Hisqiyaas raajii qofaa utuu hin ta'in lubas akka inni ture dubbata macaafni keenya. Kanaaf Zakkaariyaas kun kan dhalate qomoo Leewwii irraa akka dhalate argina. Maqaan waaqayyo kan eebbifame. Qomoo Leewwii, qomoo lubootaa. Zakkaariyaas namni jedhamu kun nama booji'amee turedha. Bara boojii sana keessa kan turee fi akkasumas immoo seenaa isa darbe irraa kan dubbatu nama waaqayyo akka ta'e dulaan. Haa ta'us immoo bara 538 keessa kan barreeffame bara kakuu moofaa keessa akka ture ilaala. Gara biyya isaatiitti yeroo inni deebi'e bara boojuu Israa'el kana keessa akka inni dhalateef namni kunis immoo fuula waaqayyoo duratti nama mul'ata akka ta'e. Kanaaf akka inni dubbatu yoo ta'e akaakayyuu Zakkaariyaas isa guddisee jira macaafi qulqulluun. Yerusaalem keessatti luboota akka ta'e Nehemiyaa boqonnaa 12 lakkoofsa 4 irratti argina. Booda Iyyaasuun hangafa lubootaa yeroo ta'etti macaafa kana irratti akka dubbatu waa'ee akka Zakkaariyaas baay'ee gadi fageessee waan hin dhageenyeef Zakkaariyaas iddoo isaa bu'ee lubummaaf akka inni hojjetuuf illee waamaa ture. Kanaaf abbaan Zakkaariyaas Baraakiyoon jedhamee waamama. Kan inni du'es otoo Zakkaariyaas jiruuti. Haa ta'u iyyuu malee Zakkaariyaas nama beekamaa waaqayyoon tajaajiluun nama beekame. Kanaaf iyyuu akaakayyuun isaa Eedoon isa guddise. Zakkaariyaas tajaajila isaa keessatti waan otuu haagee tajaajilaa jiru, haagee biraa otuu tajaajilaa jiruuti tajaajilli isaa guddate. Maqaan waaqayyoo kan eebbifamu. Kanaaf waa'ee Zakkaariyaas wanta dubbachuuf hiika mataa kooti. Hiika isaa akkas hubattan hin barbaada. Zakkaariyaas egaa tajaajilaa kan jalqabe bara 520 keessa yeroo ta'ee jiru. Haa ta'u iyyuu malee tajaajila isaa Zakkaariyaas tajaajila haagee caalaa akka inni mul'ataa ture macaafni qulqulluun hin dubbata. Beektonni baay'een akka dubbatanitti raajiin Zakkaariyaas dubbate kun hundumti isaa kakuu moofaa keessatti raawwateeraa jira. Gooftaa keenyaaf galanni bara baraan haa ta'u. Kanaaf har'as egaa beektonni baay'een akkuma inni Zakkaariyaas dubbatee raajee raawwateera. Har'a dubbii kanan dubbadha. Kanaaf sagalee kana keessatti akka ilaallu waaqayyo sagalee kana keessatti waa lama akka hin arge ilaalla. Tokko Zakkaariyaas argeera seexanni yeroon Iyyaasuu kasasu yeroo Iyyaasuudhaan maqaa Iyyaasuu xureessu argina. Iyyaasuun nama waaqayyoon tajaajilu luba ta'ee otuu jiru fuula waaqayyo dura otuu dhaabatu seexanni immoo otuu inni kasasu ija isaatiin argina. Tokkoffaa lubummaa Iyyaasuutiif, lammata Iyyaasuun wanta uffatee jiru, sadaffaa Iyyaasuun fuula waaqayyoo duratti xuraa akka inni ta'etti himaa jira. Kanaaf waaqayyo waa'ee Iyyaasuudha darbee dubbata. Maqaa waaqayyo kan eebbifamu. Waaqayyo waa'ee nama tokkoon dubbata. Waaqayyo waa'ee keen dubbata. Kanaaf waaqayyo seexana kana yeroo nabboomu seexana nana isa hadheessuudhaaf yeroo inni gara isaatti dhiyaatetti yommus ergamichi waaqayyo seexana kana ammaa jedha seexana nana waaqayyo inni Yerusaalemiin fo'ate siyaa ifatu ittiin. Inni Yerusaalemiin fo'ate siyaa ifatu. Ati Iyyaasuu nama mugukkila keessaa bahe nama waaqayyo kana kan kasasu ati eenyu jedhee waaqayyo gooftaan baay'ee isaa dubbata. Kanaaf har'a jireenya isin jiraattan keessatti haala isin jiraattan keessatti kan nama kasasu kan isin kasasu baay'een jiraachuu danda'a. Waaqayyo nama amanuuf waa'ee isaa yeroo inni dubbatu argina. Namichi kun akka mugukkila ibidda keessaa bahe otuu ta'ee jiru. Ati inni kasastu ati eenyu jedheen. Kanaaf Yerusaalem keessatti Iyyaasuun uffata xuraa uffatee jira. Iyyaasuun nama gahaa akka hin taane, Iyyaasuun waaqayyoon duratti cubbuu akka hojjetetti seexanni kasasaa. Haa ta'u iyyuu malee uffata xuraa uffachuun jechuun immoo waaqayyoon duratti mul'ina dhabuu, cubbuu hojjechuu wajjin wal fakkaata.
waaqayyoon duratti xuraa'aa ta'uu argisiisa jechuudha. Seexanni kanaaf namni kun xuraa'aadha, namni kun cubbuu hojjeteera, namni kun uffata qajeelaa hin qabu jedhee waaqayyoon duratti yeroo inni kasasu, yeroo inni dubbatu argina. Ergamichis jedhee uffata xuraa'aa sana irraa baasaa eega jedhee booddee ilaa dhaggeeffadhu. Diinni si kasasa, waaqayyoon uffata xuraa'aa irraa baasa. Maqaan waaqayyoo kan eebbifamu. Akkana jedhee waaqayyo ergamaa isaa erge, ergamichis uffata xuraa'aa kana irraa baasa. Kun akka mukukkula ibidda keessaa butame du'a gubannaa jalaa kan ba'e. Kanaafu nama kana kan kasasu kun Aqaanawuti, uffata xuraa'aa kana irraa baasaa jedha. Maqaan gooftaa kan eebbifamu. Kanaaf iyyuu uffata xuraa'aa irraa baasuu irra darbeeyyuu lammaffaa waaqayyo yakka nama sanaa dhiiseef. Kunoo ani yakka keessii dhiiseera jedha. Haalleluuyaa. Inni hundumaarra caalu waaqayyo yakka namaa dhiisudha. Namni waan hojjetu hin beeku, namni waan dubbatu hin beeku, namni waan balleessu hin beeku, waaqayyo yakka namaa dhiisudha. Iyyaasuudhaan waaqayyo yakka isaa dhiise. Kunoo ani yakka keessii dhiiseera. Uffata cidhaa sitti uwwiseera. Haalleluuyaa. Uffata cidhaa sitti uwwiseera. Isa seexanni sitti uwwise miti. Isa seexanni si kasasu miti. Isa seexanni itti maqaa si balleessu miti. Har'ani uffata cidhaa sitti uwwiseera jedhe waaqayyo. Maqaan gooftaa kan eebbifame ta'u. Kanaaf Isaayyaas boqonnaa 46 irratti kan argannu. Baricha sana keessa waaqayyo uffata xuraa'aa namarraa baasa. Waaqayyo gadda namaa geeddara. Waaqayyo isa seexanni ittiin nama kasasu, isa seexanni ittiin gad nama qabu, waaqayyo namarraa kaasa. Nama nana waaqayyo yakka keessarraa kaasa. Nama nana waaqayyo xurii keessarraa kaasa. Nama nana waaqayyo isa seexanni ittiin si kasasu irraa kaasan jedha. Ameen ameen. Fuula waaqayyo dura dhaabadhu malee. Iyyaasuun ganamaaf galgala fuula waaqayyo dura dhaabataa ture. Inni sadaffaan immoo namni waaqayyoon dura dhaabatu maal argata? Eebba ayyaana argata. Eebba ayyaana argate namni kun. Kanaafuu akkuma sagaleen waaqayyo nutti dubbatu lakkoofsa 5 irratti otuu ergamichi waaqayyo achi dhaabachaa jiru marata mataa isaarraa uffata haaraa dhadha isaarraa kan jiru hundumaa geeddaru. Marata mataa isaa, marata adii, marata bareeda, marata lubummaa, marata qajeelummaa, marata waaqayyotti gammadu. Kana itti maraa jedha. Otuu seexanichi jalaalu, otuu diinni kee ilaalu waaqayyo si eebbisan jedha. Ameen jedhu. Haalleluuyaa. Kanaafiyyuu uffata haaraa dhagna isaa irratti geeddaraa. Hin geeddaran uffata otuu diinni ilaalu, tu seexanni ilaalu. Kanaaf seera boqonnaa 28 lakkoofsa 39 irratti akkuma irratti uffata lubootaa irratti uwwisan. Kittaansaas mataa isaarra kaa'ani. Uffata qajeela mataa isaarra kaa'ani. Qurcee irraa kan hojjetame, talbaa irraa kan hojjetame, waan gaarii kan ta'e, kan bareedina qabu fuudhanii mataa isaarra kaa'ani. Akka irra kaa'ame sagalee waaqayyo dhufu. Kanaaf waaqayyo si fo'achuu isaa kanaan barate jechuudha. Waaqayyo si jaallachuu kanaan barate. Ilaa seexanni si kasasa, waaqayyo immoo si kan jedha. Ameen jedha. Inni arfaffaan immoo waaqayyo abdachiisa hin raawwatu. Waan abdachiisee waaqayyo amanamaadha. Akkuma arginu lakkoofsa 6 irratti argattan ergamaan waaqayyo akkuma abdachiise sana raawwateera. Yeroo sana maal jedhe? Yoo karaa koo irra deddeebite, waan hin si abboome yoo hojjette, yoo raawwatte, mana koo hin bulchita jedhe. Haalleluuyaa. Yoo karaa koo irra deddeebite, wanta hin si abboome yoo raawwatte, ati maal goota? Mana koo hin bulchita. Oobdii koo irratti ati itti gaafatama qabaatta jedhe. Maqaan waaqayyo kan eebbifame ta'u. Waaqayyo mirga namaa kenna. Waaqayyo koo iddoo namaa kenna. Waaqayyo mana isaa akkati bulchitu godhaaf. Waaqayyo kan isaa akka geggeessitu godhaaf. Nama nana dhaggeeffadhu. Gooftaaf galanni bara baraan ta'u. Tokkoffaa mana koo bulchita, lammataa oobdii koo irratti itti gaafatama fudhatta. Sadaffaa waaqayyo abbaan akkana jedhee dubbate. Warra as dhaabatan gidduutti, warra si argaalan gidduutti, warra si kasasan gidduutti, warra targitu kasasan gidduutti an waan haaraan godha jedhe waan. Maqaa kee illee nan geeddara, seenaa kee nan geeddara jedha waaqayyo gooftaan. Gooftaan kan eebbifame ta'u. Nama na dhaggeeffadhu waaqayyo har'a seenaa kee jijjiira. Nama na dhaggeeffadhu waaqayyo har'a mana kee jijjiira. Kanaaf maqaa isaatiinis immoo waame waaqayyo. Yaa Iyyaasuu hangafa lubaa miidhagina kan qabdu jedhe waaqayyo. Yaa Iyyaasuu hangafa lubaa mee dhaga'i waan sitti dubbadhaa jedhe waaqayyo. Warri as jiran, warri si bira dhaabatan, warri si kasan dhagaa'an. Waa'ee isaa warri dubbatan illee afaan qabatan hin jedha. Maqaa waaqayyo kan eebbifame. Waa'ee isaa warri dubbatan, waa'ee isaa xurii isaa warri dubbatan afaan qabatan. Har'a waa'ee kee warri dubbatan, waa'ee kee warri dhaabatan waaqayyo gooftaan afaan qabachiisa. Nama waaqayyo dhaggeeffatu. Warra namni abdii kutattee dhaabatu. Waa'ee isa dhufuuf jiruuti itti dubbate waaqayyo. Raajota keessaa
waa'eesaa warra dhufan, warra dubbatan, warra raawwatan, warra miilla isaaniitiin deeman, warra waa'eesaa dubbatan Waaqayyotti dubbate. Milikkita dhufu Waaqayyo isatti dubbate. Damee Daawit garbicha Daawit keessaa akka inni dhufu, wanti gaariin akka inni bahu isa waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos itti ibsa jechuudha. Damee Daawit keessaa garbicha koo nan ergadha jedhe Waaqayyo. Karaa kana isaan dubbate. Kanaaf afaan raajicha Zakkaariyaas keessaan Waaqayyo ergaa kana dabarseera. Inni nama fayyisu ilmaan namaaf kan ta'u Yesuus Kiristoos akka inni ergu karaa kana Waaqayyo duubaan dubbate jechuudha. Kanaafuu har'a hiikama jira jechuudha. Har'a nagaa jira jechuudha. Har'a Waaqayyo waan itti nuyi qaba jechuudha. Yeroo nuyi ku Waaqayyo wanta ta'uuf jedhu waan fuula duratti mul'atu nuun hojjeta. Siin hojjeta. Nama abdii kutatee jiru. Har'a diinni si kasasee manatti gashee jiru. Har'a seexanni ati gatiin qabdu siin jedhee maratan taane sitti maree oduun taane sitti odeesse fuula Waaqayyo duraa si deebisee kamnatti si gashee jiru dhaggeeffattaa wanta tokkoon sitti har'a Waaqayyo gooftaan akkana jedha. Diinni kee otuu laaluuti marata mataa kee irratti si jijjiira. Uffata si jijjiira. Haasaa kee jijjiira. Bara kee jijjiira. Tajaajila kee jijjiira. Ilaalcha kee jijjiira. Waaqayyo kanaan si guutan jedha ameen jedha. Haalleluuyaa. Hin godha Waaqayyo abbaan kombo kana. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu dubbii kana warri dhaggeeffatan irras Waaqayyo kan kana raawwatu akka beektanis hin barbaadu. Gooftaaf galanni bara baraan. Kanaafuu inni shanaffaan immoo dhiifama godhaaf jechuudha. Dhiifama gochuu duwwaa miti. Waan ta'uuf jiru hundumaatti Waaqayyo dhiifama godha. Waaqayyo Waaqa dhiifama namaa godha. Lakkoofsa gara irratti akkuma argitan dhagaa as Iyyaasuun dura kaa'amee ture sana ija bishaan torbarraa dhagicharra caafamee guutamee utuu inni jiru arga. Kutaa biyya sanaa kana keessaa kan argamu keessaa Waaqayyo isa gaariin akka inni hojjetu argina. Kanaaf tiktee gaariin akka isa keessaa bahu, dhagaan goleen inni mul'atu sun akka keessaa bahu, wanti gaariin akka keessaa bahu, abdiin abdachiifame sun dhiifama godhuu booddee dhufa jechuudha. Waaqayyo hojii ittiin jalqabe, Waaqayyo hojii ittiin hojjeta. Har'a Waaqayyo siin hojii hojjetan jedha. Ameen. Gooftaa koof galanni bara baraan ta'u. Ani guyyaa tokkotti biyya kana yakka ishee irraa nan fuudha jedha. Sababa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa kana ergeef yakka ishee cubbuu ishee irraa nan fuudha jedhee afaan raajichaatiin dubbate. Iyyaasuu irraa akkuma kaasa sirraa kaasa. Obboleessa koo wanti si qabee jira, wanti nu qabee jira, wanti fuula Waaqayyo duratti nu xureessee jiru jira. Ergaan qaba. Waaqayyo abbaan yakka kee sirraa kaasa. Kottu gara gooftaatti deebi. Kottu fuula gooftaa duraan dhabamin. Kottu mana gooftaa keessa dhabamin. Ayyaanni Waaqayyo si fayyata. Manni kee eebbifama. Bultiin kee eebbifama. Waaqayyo nagaadhaan seeka. Haalleluuyaa. Kana immoo godha Waaqi koo. Maqaan isaa kana eebbifame ta'u. Beekottaa walii wajjin Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyo abbaa koo galanni siif ta'u. Har'a dhufneerra fuula kee dura. Gaarii taanee miti gaarummaa keetu nu dhaabe malee. Toloota taanee miti tola kee nu dhaabe malee. Noo cubbamoota, noo gadadamoota. Nuufoo yaa Waaqayyo siif gaarii taanee miti. Ati garuu yaa Waaqayyo nuuf gaarii. Keessa keenya beekta bakkee keenya miti. Bakkeen keenya gooftaa kan biraatti bareeda. Keessi keenya garuu sitti bareeduun barbaachisaadha. Laphee koof laphee obboloota kootii maqaa Yesuus Kiristoos hin dafii argate. Iyyaasuu laphee isaa argatte uffata bakkee ilaalanii namooti. Keessi isaa garuu si barbaada. Seexanni xuriitti uwwisaa. Seexanni nama kasasaa. Yaa gooftaa koo har'a. Kissiin obboleessa koo obboleettii koo irratti ta'ee jiru har'aa ka'ee maqaa Yesuus Kiristoos irraa haa tarsa. Maqaa Yesuus Kiristoos siin irraa haa qabu. Akkuma dhaabattee ergamaa kee ergite uffata xuraa kana irraa baasa. Marata mataa isaatiitti jijjiira. Jettee uffata talbaa irraa hojjetame waan gaarii, waan adii, waan namatti tolu, waan calaqqisu, waan gaarii ta'e tokko itti uwwisaa akkuma jette. Afaan nama qabachiifta jireenya obboleessa koo obboleettii koo jijjiiruudhaan yaa Waaqayyo akka afaan qabachiiftu jaala kee fedha. Diinnootu laalu. Haalleluuyaa. Diinnootu laalu. Haalleluuyaa. Seexannootu laalu. Ilaa yaa gooftaa ulfinni kee nama kee irratti ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoos warri si amanan hin badin. Mana kee keessaan dhabamin. Fuula kee duraan dhabamin. Eebba ayyaana kee dafii argatu. Abbaa koo si yaa galatu. Waan natti dubbatteef ulfaatu. Waan obboleessa koo obboleettii koo saba dhaggeeffatu kana hundaatti dubbatteef ulfinni siif ta'u. Maqaan kee bara amma bara baraatti eebbifamu. Si jaallanna. Si wajjin adeemna. Hamma dhumaatti nu gargaari. Waan goonu hin beeknu nu barsiisi. Ayyaana kee nu uffisiisi. Qulqulluu tola maqaa keessa jaallatamaatii jedhu. Ameen. Waaqayyo abbaan koo bara amma bara baraattis na eebbisu. Eebbifamu.